Akkam jirtu nagaa keessanii firoomsaan jedhama. Walaloon guyyaarraa isiniif qabadhee dhufee addunyaa koo uumuu laata jedha. Addunyaa dhuunfaa kootii biyyan qofaa jiraadhu. Hin fedhu gareef gooxii afooshatti hin hirmaadhu. Lammii biyya wayii ta'ee eenyummeessaa isaan baadhu. Biyyan ofii kool kaayee ofii makoo fudhadhu. Biyyan ofitti tasaasee ofii makoof birmadhu. Biyyan isan facaase ofii makoof haammadhu. Ka'ee imaluu laata biyya abbaan qabne mootii keessa koonnan iyyata addunyaan jibbee ooti. Addunyaa ishee moofaa hammeenyi keessa guute hunduu du'atti waloofa turteetti erga duute. Fooliin jireenyaa badee ekeraatu foolata ka'ee barrisee badee addunyaa koo uumuu laata. Maaliif ofittoo taatee qofaa ta'uu hawwitaa? Addunyaa maal si goote? Maaliif dachee balfita? Ishee qonneerraa nyaannu, quufnee irra bashaanu, boris irra jiraannu maaf galata dhoowwita? Isheen nuyiif harmeedha, harmisheeyyuu hin gu'u. Duuti namaaf kennaadha, daba dacheef hin du'u. Jedheetu baay'een anaan fakkeessa ofittoo, anaaf garuu dacheen dhukkuba dhibee cittoo. Danuutu walitti tasaasee haqa koo daba godha. Ofiin mana waaqaatti ol baasee anaan cubbamaa godha. Cabni koo isaaf hin galle falma qoof qeeqa laata. An dacheen waliin hin galle addunyaa koo uumuu laata. Addunyaan kun keessa badee irra gaarii fakkaata. Ka'ee barrisee badee addunyaa koo uumuu laata. Addunyaan lafa miti gaaraaf laga mul'atu. Addunyaan maqaa miti addunyaa jechuun nama sarara jiraatu. Namni immoo iyyuusne malee ture erga bineensome. Addunyaa shirri dhaale maaliifan hin jibbume? Erga haadhoon handhuuraa daba walitti yaade. Erga haadhoon handhuuraa dabarsee wal gurgure. Erga ilmi hangafaa qe'ee warraa hunkure. Addunyaa ishee moofaa akkaman hin jibburee? Addunyaa haqaan deegaa an jibbeera dhuguma. Addunyaa haaraan eega dhufuu baattus nan uuma. Addunyaa ishee haaraan an uumuudhaaf abbalu. Biyyatti namni nyaaraan dubbatee waliif galu. Biyyatti namni martuu dhugaadhaaf ta'u garsuu. Qaroo ta'ee agartuu kan qilee wal dabarsu. Addunyaa tole jedhee namni waliif owwaatu. Jibba haraamuu godhee nagaan keessa jiraatu. Addunyaa toltu akkasii keessi koo nan iyyata. Mee ka'ee badee asii addunyaa koo uumuu laata? Firoomsaa Daggafaatiin.